Alhamdulillahi wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi wa alaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin ammaa ba'du fayaa ikhwata al-iimaan assalaamu aleykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuhu Obboleeyyan kiyya kabajamoo fi qaalii inshaa Allaahu ta'aalaa akkuma namuu beekutti yeroo hunda walumaa galatti jireenya keessatti wantoota hedduu nama yaachisu gartee dhiphina keessa nama galchu osoon akkana tahee nama jechisiisu baay'eetu jira. Isaan keessaa yaaddoo Ergamaa Rabbiiti salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Guyyuu yeroo teenyu osoon gaafa Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam jiru san jiraadhee, osoon isaa wajji soomane, osoon isaa wajjiin saffii isaan irra salaatan irratti salaatee, osoon isaan duubaan salaatee jennee duuba hawwii fi jaalalti nuti isaaniif qabnu yeroo mara nutti dhagahama. Nuti achitti arkamu yeroo san uumamuu dhabuudhaaf yeroo hunda hawwina. Yeroo mara qalbiin teenya rarraati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa irratti isaanii wajjiin wal qunnamnee, isaanii wajjiin salaannee, soomannee, jihaada baanee, gartee waan khayraata hunda dalagannee jiruu akkasii dabarsuu nuuf hin hayyamne. Garuu Rabbiin yoo Rabbii Rabbiin keenya inshaa Allaahu ta'aalaa guyyaa qiyaamaadhaa isaanii wajjiin ollaa tahuu akka nun dhabsiifne du'aa'ii guyyuu nuti godhannu taati duuba. Duba Rabbiin fedhii isaatiin nuti yeroo kana nu uumee isaanis yeroo san uumee garaa gara nu godhe garuu karaan nuti irra deemnu karaa tokkocha akka nu geessu isaan akka wal nu qunnamsiisu diin kana irratti yoo jabaanne guyyaa aakhiraadhaa wal arguun keenya hin oolu jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee jechoota qalbii tiyya na dhayan tokko isiniif ibsuun barbaada. Jecha namni isa jaalatu namni ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam jaalatu isaan jiru ahzaanu qalbiya laa tazul je'an duuba akkasumatti hattaa ubashira bilqabuul wa araa kitaabiya bilyamiin wa taqarra cayniya birrasuul gartee yaaddoon narraan deemu yaaddoon qalbii tiyyaa narraan deemu hagaan gartee qeebalamuu hagaan qeebalamutti qeebalamuudhaan gammachiifamutti kitaaba kiyya mirgaan naaf kennamutti ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam ijaan argu mirkaneeffadhutti jenna duuba. Kanaaf warra ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam ijaan guyyaa qiyaamaadhaa argee ollaa isaanii taa'uudhaan gammadu gammadu bohaaru san Rabbi nu haa godhu. Wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.